Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa irraa barnoota xiqqaa tokko wal barsiifna. Egaa yeroo ammaan tana kana ni beektanii, bilbilli namaa akka malee ho'aa. Yeroo ati appilikeeshina ati duraan mobaayila kan kee keessatti gabbuufataatiin turte gabbuufattee itti fayyadamtee, yeroo ati ofirraa hayxe, ati itti fayyadamtee ofirraa hayxa, garuu aappichi sun hin haqamu, hin haqamu. Bilbiluma kan kee keessa taa'a. Bilbilumaan kee keessa taa'a. Bilbilumaan kee kana keessa taa'eetti vaayirasii sitti ta'a. Bilbiluma kan kee kanarratti vaayirasii ta'a. Yeroo hedduu bilbila kan kee ofumaan si jalaa cuffata. Yeroo takka takka immoo osuma ati fayyadamtu, osuma ati ilaaluu jirtuu fa'aa ifii isaatiin dhaabbata. Sana bira darbee immoo ho'insa mobaayilaa, temperature mobaayilaa akka daran akka ho'u taasisa. Osuma ati fayyadamaa jirtuu fa'aa caluma jedhee sadarkaatti akka ofirraa itti cufanii fi haala itti ofirraa itti qulqulleessitu takka takka irra hojii dubbannaa, na faana ture siin jedha. Okay, jalqaba mobaayila kan kee Play Store keessanii dhufta. Jalqaba bilbilicha kan kee Play Store keessanii dhufta. Play Store'n kunoo ishii tana. Play Store keessanii dhufta. Play Store keessanii dhufta. Kunoo Play Store'n ishii tana keessa erga dhufteetiin booda, safari. Play Store'n kunoo tana as keessa ni dhufta. Erga kanatti dhufteen boodan, erga achi keessa dhufte boodan, Play Store keessa erga dhufte booda iddoo kanarra dhufta. Iddoo piroofaayiltichi Play Store kan keetii jiru kana, piroofaayila kana ni argita jedhee yaada. Piroofaayila kanarra dhufta. Piroofaayila kana ni argita jedhee yaada. Piroofaayila Play Store kan keetii kana. Kunoo piroofaayilicha kana, piroofaayila kanarra ni dhufta. Erga iddoo kanarra dhufte boodan, piroofaayila kanarra erga dhufte, haala kanaatiin fuuldura isaa deemtaa, irra gadhooytaa piroofaayilicha irratti. San boodan haala kanaatiin sii dhufa. Erga inni haala kanaatiin sii dhufe, lammaffaa deebitee ammas iddoo kana dhooyta. Iddoo kanarratti ni dhooyta. Erga iddoo kanarratti dhooytee boodan haala kanaatiin sii dhufa. Erga inni haala kanaatiin sii dhufe amma eeggatta. Amma lammaffaa immoo deebitee eessarratti dhootta? Ammas lammaffaa deebiteeti iddoo kanarra dhufta. Erga iddoo kanarra dhufte, lammaffaa iddoo kanarra erga dhufte boodan irra gad dhoofta. Erga iddoo kanarra dhufteen boodan amma haala kanaatiin dhufa. Haala kanaatiin sii dhufa. Aappiin ati kana dura gabbuuftee ofirraa hayxee hundi isaa haala kanaatiin sitti dhufa. Yoo kan tana dura ati ofirraa gabbuuftee hayxee fi kun hundi haala kanaatiin sitti dhufu jira. Ati horii kana hunda ofirraa cufuudhaaf eessa tuquu qabda? Kana hunda ofirraa cufuudhaaf asumaan dhufteeti iddoo kanaatirraan dhuftee, asiin iddoo kanaan dhuftee kanarratti dhoyita. Iddoo kana dhufta. Iddoo kanarra erga dhuftee, erga achirra dhufteen boodan asirra gad dhoofta. Isuma kanarratti deebitee haala takka akkatti gad cuqaasta. Yeroo ati haala takka gad cuqaaste haala kanaatiin sii dhufa ammallee. Haala kanaatiin sii dhufa. Kanaa fi kanaatu sii dhufa. Kana lamaan keessaa kamirra kaa'attareeti? Isaan kanneen lamaan keessaa kan irra kaa'achuu qabdu isa gadii kanarra kaa'atta. Isa lammaffarra jiru kana, "not install" ka jedhu kanarra kaayyatteeti dhiiftaa jechuudha. Kana immoo irratti X goota. Haala kanaatiin yoo kan gootu taate bilbila keetillee siif sirrataa jedheetii yaada. Tayyib. Amma gama lammaffaa immoo barnoonni keenya, barnoota lammaffaatti yeroo dabarru, barnoonni keenya lammaffaan maali? Akkaataa Zoom yoo namni hoostii ifirraa qabu, namichi hoostii ifirraa qabu yoo inni keessaa remove si godhe, ati haala akkamiitiin akka keessatti deebitu kanallee sirriitti si argisiisa, na faana ture. Jalqaba Zoomii keessaa yoo namni hoostii qabu, namichi hoostii ifirraa qabu, barnoota Zoomii ni beektanii, namni hoostii ifirraa qabu yoo inni keessaa remove si godhe ati haala akkamiitiin keessatti deebi'uu dandeessa? Keessatti akkamitti deebi'uu dandeessa? Na faana ture si argisiisa. Namni hoostii ifirraa qabu yoo Zoomii keessaa remove si godhe kallattiin eessa keessa deemtaa? Seetingii keessa dhayxeetiin, seetingii kana ni gartan jedheeti yaada. As keessa ni dhufta. Seetingii kana keessa erga dhuftee boodan irratti gad dhooyta. Al takkaa seetingii kana keessa gad dhooyta. Erga al takka seetingii kana keessa gad dhoofteen boodan. Wantoota kanneentu si dhufa. Iddoo kana ergitan jedhee yaada. App bakka jedhu kana asirra ni dhufta. Erga app ka jedhu kanarra dhufteen boodan al takka irra gacowaasta. Sanaan boodan immoo ammas al takka iddoo kanarratti cuqaasta. Dhifama. Al takka iddoo kanarratti ni cuqaasta ammalleedha. Iddoo app jedhu kanarratti ni cuqaasta. Al takka erga achirratti cuqaaste, lammaffaa eessa irratti cuqaasta? Yeroo ati haala kanaatiin irratti kan cuqaastu taate, haala kanaatiin sii dhufa. Appilikeeshinoonni ati qabdan cufti isaa haala kanaatiin sii dhufa. Haala kanaatiin sii dhufa. Appilikeeshinii ati qabdu cufti isaa haala kanaatiin sii dhufa. Akkana ol harkista takka. Akkana ol harkisteeti Zoom barbaadda as keessa. Zoomii as keessa barbaadda. Amma Zoomiin eessa jirti? Kunoo Zoomiin ishee tana waan ta'eef, akkana ishiin tana dhufteeti al takka Zoomii tana irratti gadi cuqaasta. Yeroo Zoomii kana irratti gadi cuqaaste, haala kanaatiin sii dhufa amma. Amma haala amma arguu jirtu kanaatiin sii dhufa. Amma sana booda eessa irratti looyidare? Dhufteetiin iddooma kana irratti dhoofta. Iddoo storage jedhu kana irratti gadi dhoofta. Gaafa iddoo kana irratti gadi dhoofte, sirriitti afaan bu'ina hordofisiin jedha. Iddoo kana irratti yeroo ati takka cuqaaste, haala kanaatiin sii dhufa. Haala kanaatiin sii dhufa. Amma immoo eessa irratti cuqaastare? Amma iddoon ati irratti cuqaastu isaan kanaa fi kana irratti cuqaasta. Yeroo kana irratti cuqaaste, isaan kanneen lamaan irrattu yeroo cuqaaste, haala kanaatiin siif dhufa. Kana haala kanaatiin al takka clear ni godhata. Lammaffaa deebitee immoo kanas al takka clear ni godhata. Kan jalqabaa waan fiifu clear ta'a. Lammaffaa immoo amma deebitee eessa dhayita? Amma lammaffaa deebitee eessa dhayita? Zoomii haala kanaatiin erga clear gootee, lammaffaa as keessaa gadi baateetiin, profileicha kan kee keessaa baatee, amma Zoomii reefun tanaa keessa dhayita. Zoomii keessatti deebita. Isa kana keessatti. Kana keessatti erga deebitee, haala kanaatiin si dhufa. Zoomtichi reefun tana dalagaa ture amma haala kanaatiin si dhufa. Yeroo inni haala kanaatiin si dhufe, amma iddoo kanarratti dhawatta. Iddoo kanarratti dhooyteeti gara fuulduratti deemtaa jechuudha. Seekiniin. Amma lammaffaa haala kanaatiin erga inni si dhufe, maalirratti dhoo'attee deemtare? Amma lammaffaa yeroo inni haala kanaatiin si dhufe, Googilii wajji wal qabsiistee banachuu barbaadde waan ta'eef, haala kanaatiin Google kan keetii wajji wal qabsiistee banachuu dandeessaa jechuudha. Al takka asirratti ni cuqaasta. Erga al takka asirra cuqaastee booda, inni nu Google si naqaa. Google si ni naqaa. Haala kanaatiin si dhufaa, obsaan eeggadhu. Obsaan eeggadhu, obsaan eeggadhu. Eeyyan. Amma haala kanaatiin eegee inni si dhufee boodan, akkaawunticha banatuu ni barbaadde irratti gadi ni dhaafta. Ani akkaawuntiin kiyya isa kana waan ta'eef, akkaawunticha kiyya isa kana waan ta'eef, irratti gadi dhaafdeetiin jira. Erga haala kanaatiin gadi dhaafteen booda, Zoomiin kee haala kanaatiin sii banamee jira siin jedha. Galatoomi, ulfaadhu siin jedha. Egaa jaalatamtootaa fi kabajamtoota keenya, warri barnoonni keenya kun tole, yoo barnoonni keenya kan guyyaa irraan tanaa kun isinitti kan tolu taate, viidiyoo kana like godhi, share godhi, subscribe godhi, yaada keessan akkasuma commentii jedhanuuf ta'a. Wantoota tokko tokko wanta wal barsiisuu qabnu wal barsiifna waan ta'eef, wanta barbaadan commentii jalatti gaafachuu ni dandeessu.